Akam Walton, Kabajam Dota with Total Prime Media, Odefendo Satila and Akabanidia Nera, Nuelintra. Lemilen Ethiopia, Ibasadiv Jata Mitorba Saudi Arabia, Garabia, Tidabian. Lemilen Kunin Saudi Arabia, Megala Rea Drati Garabia, Tikandabian. Guyyaa kaleessa lammiilee gara biyyaa itti deebi'an 167 keessaa 132 daa'imman ta'uu ragaan waajjira dubbii himaa ministeera dhimma alaarraa arganneen mul'isa. Lammiileen kunneen wayita buufata xiyyaaraa idil addunyaa boolee ga'an bakka bu'aa daayireektara jeneraalaa dhimmoota qoonsilaa ministeera dhimma alaan simatamaniiru. Ministeerri barnootaa sanada karoora barnoota haaraa bara barnootaa 2014 hojiirra oolu ifoomse. Sirni barnootaa waliigalaa yeroo jahaffaaf qophaa'ee bara dhufu eegalee waggoota 5 hojiirra oolaa jedhameera. Sirni barnootaa waggaa 26 darbaniif hojiirra oolaa ture qulqullina barnootaa fi ijaarsa naamusaa irratti hanqina qabaachuu himameera. Sadarkaa 1ffaa hanga kutaa 12ffaatti qulqullina barnootaa mirkaneessuuf fooyya'insi damee hedduun taasifameeraas jedhameera. Sirnichi dhimmoota beekumsa biyya keessaa barnoota ogummaa, teeknoolojii, oomisha qonnaaf qo'annoo fi kanneen biroo irratti kan xiyyeeffate ta'uu eerameera. Ministeerri barnootaa manneen hojii jaha, hojiilee naannolee fi qooda fudhattootaa waliin tumsaan hojjechuuf sanada waliigaltee mallatteessu isaa FBC'n gabaaseera. Naannoon Oromiyaa bara 2014 ijaarsa piroojektii hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa milkeessuuf galii birrii miiliyoona 600 ol walitti qabuuf hojjechaan jira jedhe. Waajjirri mana maree qindeessaa hirmaannaa uummataa ijaarsa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa raawwii hojii bara 2013 fi kallattii karoora hojii bara 2014 irratti qooda fudhattootaa waliin mari'ateera. Naannichatti ijaarsa piroojektii hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa milkeessuuf hojii bal'aa hojjetamaa tureen hanga yoonaatti bittaa boondii fi arjooma garaagaraarraa walumaa galatti birrii biiliyoona 2 ol walitti qabamu himameera. Daayireektarri qindeessituu mana maree hidha haaromsa naannichaa aadde Qonjit Baqqala uummanni naannichaa piroojektii hidha kanaa milkeessuuf kaka'umsa olaanaa agarsiisuun qabeenya humnaa fi dandeettii qabuun adda durummaan hirmaachaa jira jedhaniiru. Hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa Gamasaaniitiin karoora qabame milkeessuuf uummanni naannichaa hirmaannaa hunda galeessa ijaarsa piroojektii kanarratti agarsiise akkuma eegalee xumuruufis cimee itti fufuu qaba jedhaniiru. Maddi oduu kanaa biiroo dhimmoota kominikeeshinii Oromiyaati. Mariin dhimma wayitaawaa irratti dargaggootaa fi dubartoota Oromiyaan Adaamaatti gaggeeffamaa jira. Maricha irratti waraqaan ka'umsa mariif oolu firooma 5 fi adda bilisa baasaa uummata Tigraay yookiin TPLF kaleessa hanga har'aa jedhu dhiyaateera. Waraqaa ka'umsa mariif ta'u kan dhiyeessan waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaatti itti gaafatamaa dhimma qorannoo fi qo'annoo obbo Kadir Maammoo firoomii abuutii fi 5 firooma qajeelummaa osoo hin taane firooma badiitti jedhaniiru. Marii kanarratti itti gaafatamaan ijaarsa liigii dargaggoo paartii badhaadhinaa Oromiyaa dargaggoo Darajjee Abarraa dargaggoonni tokkummaa keenya cimsine diinota alaa fi keessaa biyyarratti duulaa jiran fuuldura haa dhaabbannu jedheera. Maricha irratti waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaatti itti gaafatamaa qunnamtii fi yaada uummataa obbo Taayyee Danda'aa fi hooggantoonni biiroolee argamaniiru. Marichi kallattii gara fuulduraa kaa'amuun akka goolabamu himameera jechuun kan gabaase Dhugaasaa Fufaati. Tatamsa'inni vaayirasii koronaa sadaffaa Itoophiyaa keessatti baatii muraasaan as haalaan babal'achaa akka jiru ministeerri fayyaa hime. Weerarri vaayirasii koronaa baatii adoolessaa torbee jalqabarra kaasee hanga tokko hirrina agarsiisaa kan ture ta'us baatii Hagayyaatti akka haaraatti dabaluu fi kanaanis namoonni 600 ol ta'an wal'aansa cimaarratti akka argaman himameera. Bu'uuruma kanaan guyyaa tokko keessatti namoota 2000 olitti kan dhiyaatan keessa vaayirasiin kun argamaa jiraachuu ministeerichi ibseera. FBC'tu gabaase. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media ammamoo odeeffannoo biyya alaarraa arganitti cina. Biyyoota Afrikaa keessatti namoota 40,000 lakkaa'aman eessa buuteen isaanii dhabamuu ibsame. Ardii Afrikaa keessa yeroo ammaa namoota 44,000 ol ta'an dhabamuu isaanii dhaabbanni qaxxaamura diimaa idil addunyaa ibsa baaseen beeksiseera. Namoota dhabaman kanneen keessaa harka 45 kan ta'an daa'imman ta'uu eerameera. Namootni eessa buuteen isaanii dhabame kun biyyoota walitti bu'iinsaan raafamaa jiran keessaa akka ta'e dhaabbatichi ibseera. Naayijeeriyaan lakkoofsa namoota dhabaman keessaa harka walakkaa ol kan fudhattu yoo ta'u namoota 24,000 ta'antu dhabamuu isaanii galmaa'eera. Naayijeeriyaan ala biyyoota namootni dhabaman Itoophiyaa, Suudaan Kibbaa, Somaaliyaa, Liibiyaa, Demokiraatik Rippaabilik Koongoo fi Kaameeroon ni argamu. Dhaabbatichi akka ifoomsetti bara darbee aardii Afrikaatti walitti bu'iinsii fi
Namotni dhaba maajiran dabalaa dhufu isaa ibseera. BBC tu gabaase. Loltoonni Amerikaa Afgaanistaan gadhiisanii bahuu isaanii walqabate Taalibaan guyyaa bilisummaa jechuun kabajuu isaa himame. Taalibaan loltoonni Amerikaa har'a ganama barii buufata xiyyaaraa Kaabul gadi lakkisuu fi waraanni waggoota 20 xumura argachuu isaatiin guutuu Kaabulitti dhukaas ni gammachuu dhagahameera. Hoogganaan izii giddugala Amerikaa Jeneraal Frank Markezi Taalibaan gara aangootti dhufuutti aanee lammiilee Amerikaa fi Afgaanistoota yaaddoo keessa turan baasuuf loltoonni ergaman biyyattii gadhiisanii bahuu ibsaniiru. Loltoonni ergaman kanneen lammummaa Amerikaa qaban mara baasuun danda'amu kan ibsame yoo ta'u, Afgaanistaanota garuu haga yaadame baasuun hin danda'amne jedhameera. Guyyoota muraasa dura haleellaa boombii raawwatameen loltoota Amerikaa 13 dabalate namootni 175 ajjeefamuu isaaniitiin balaliinsa dhumaarratti yaaddoo nageenya olaanaa akka ture Aljaziiraan gabaaseera. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media odeeffannoo sa'aatii laaqanaaf qabannee dhiyaanne kanuma qophiilee Prime Media hafa waliin turtii gaarii.